Ashamaar kafuun akkam jirtu daawwattoota keenya. Kun ETV Afaan Oromooti. ETV'n Afaan Oromoo mariisaa kan guyyaa har'aatiin duula propagaandaa sobaa miidiyaalee lixaa Itoophiyaa irratti taasisaa turan irratti kan mari'annu marii kanaaf ministeer deetaan tajaajila kominikeeshinii mootummaa obbo Kabbada Addeessaan biratti argamu. Isaan wajjin mari'ataa hanga xumuraa deemna. Mariisaa kana isin wajjin turamu waan Haayiluu Miidhagsaati. Hanga xumura marii keenyatti dhufaana turan affeerraa keenya. Hayyee obbo Kabbada guyyaa har'aa kana irratti mari'annu propagaandaa sobaa miidiyaalee lixaa Itoophiyaa irratti yookaan mootummaa Itoophiyaa irratti taasisaa jiranidha kan haasofnu. Kanaafuu waraana karaa propagaandaatiin Itoophiyaa irratti taasifamaa jiru kana akkamitti hordofaa turtanii wanta jedhuun haa jalqabnu. Tole galatooma waraanni kun egaa waraanni amma keessa jiru waraana adda baay'eetti waraanamaa jirudha. Diinis akkasuma baay'eedha. Diina hedduu faana dirree waraanaa hedduutti kan waraanni banamee jiru biyya kanarratti. Duulli miidiyaaleen warra dhiyaa kan akka kanatti kaaftu kun dabalatee kanneen biroos kan akka BBC, CNN, Washington Post, Reuters, Al Jazeera kan kana fakkaatan hundi isaaniitu duula bananii jiru. Duulli kun duula kallattii tokko qofaan diina tokko qofaan gaggeeffamu miti. Duula diina hedduun kallattii garaagaraatiin yookiin adda waraanaa hedduun gaggeeffamudha jechuudha. Miidiyaan qaama duulate yeroo kamittuu ololli miidiyaa duula matumti isaatu waraana miidiyaati jechuudha kan jiru. Akkuma addunyaattis waraanni naannoo 1970 keessa deemaa ture gara dhumaa irratti baay'ee ol ka'ee ture waraana qabbanaa kan jedhamu. Waraana addunyaa sadaffaa jedhamee lakkaawama yeroo tokko Cold War kan jedhamu kun warra sirna kaapitaalizimii fi sooshaalizimii hordofan gidduutti waraanni miidiyaa gaggeeffamaa ture. Reediyoo Mooskoo, VOA Ameerikaa isaan kanaan kan fakkaatu akka waraanatti lakkaa'amu waraanuma inni jedhamee jechuudha. Kanaaf waraanni miidiyaa amma banamee jiru kunis qaama waraanaa nurratti gaggeeffamaa jiruuti. Inni kun akkamitti ta'ee akkamitti ilaalama kan jedhuuf waraanni ammatti galamee jiru kun waraana jalqabatti juntaa faana seera kabachiisuudhaaf taasifamaa turedha. Sana duuba garuu qaamota garaagaraa fedhii qaban hedduutu jira. Waraana kallattii kan gaggeessaa jiru wayyaanedha. TPLF immoo akkamitti akka waraana kanatti galee akkamiin beekama waraanatti akkamitti biyya kana akka galche hin beekama. Aangorraa ari'amee waggoota 3 duratti Finfinneedhaa idda ari'amee galanii gama qaleetti galanii waraana qopheessaa turanii. Waraana bifa garaagaraatiin qopheessan tokko naannolee hunda keessatti waraana gaggeessudha. Karaa bakka bu'oota isaanii Oromiyaa keessatti shanee qabatanii naannoo biraattis qaama waraanuu ijaaranii Beenishaangul keessatti, Gambeellaa keessatti, Kibba keessatti iddoo garaagaraatti, Sumaalee keessatti, Afaar keessatti bifa kanaan bakka bu'oota ijaarratanii mootummaa waraanuu ture. Itti aansuudhaan immoo mootummaa naannoo Tigraay keessatti maqaa liyyuu haayiliitiin waraana duraan raayyaa ittisa biyyaa keessaa baay'ee dabalatee humna guddaa ijaaraa turan humna akkuma dhibbootatti lakkaa'amu ijaaraa turanii. Inni sadaffaan raayyaa ittisa biyyaa keessatti dhalattoota Tigraay ijaaraa turanii. Edda kana hunda godhanii booda waraana raayyaa ittisa biyyaa ajajaa kaaba irratti waraana bananii kanaaf waraanatti edda galamee mootummaan Itoophiyaa waraana keessa galee jechuudha wayyaanee faana. Akkuma isaan faana waraanni kun eegalameen qaamonni garaagaraa kan duraan fedhii qaban ifatti gara waraanatti galan jechuudha. Keessattuu biyyoonni dhiyaa dantaa garaagaraa biyya kanarraa qaban hidha Abbaayii wal qabatee naannoo gaanfa Afrikaa kana to'achuudhaan wal qabatee Itoophiyaan immoo mootummaa of dandeesse mootummaa ergamtuu Ameerikaa yookiin biyya biraan otoo hin taane ergamtuu nama kamiituu otoo hin taane ergamaa uummata Itoophiyaa ta'uudhaan mootummaan biyya kana tajaajiluudhaaf karoora ofiitiin poolisii ofiitiin tarsiimoo ofiitiin hojjechuudhaaf jiru uumamuun hidha Abbaayii kan hin xumuramu jedhamee abdii nama kamiyyuu irraa hin qabne gara xumuraatti geessuun biyyoota baay'ee rifachiise jechuudha. Gaanfa Afrikaa kana keessatti dantaa garaagaraatu jira. Gaanfa Afrikaa ji'oopolitikaan gaanfa Afrikaa baay'ee murteessaadha. Kanaaf jecha warri dhiyaa fedhii guddaa qabu jechuudha. Mootummaa akkanaa Afrikaa keessatti arguun barbaadanii mootummaa dinagdeen of danda'ee humna qabu arguun barbaadanii hidha Abbaayiitiinis wal qabatee dhiibbaan garaagaraa
karaa Gibxiitiin ta'a. Inni sunis dantaan Gibxi irraa biyya akka Ameerikaa qaban irraa wal qabate dirree waraanaa hedduu baname jechuudha. Gama dinagdeetiin gama waraana lafarraatiin banamee isinni kun immoo kan deeggaramu mootummoonni gurguddoon kun duuba isaanii miidiyaatu jira, miidiyaa isaaniitu jira, miidiyaan isaanii kan socho'u, kaampaaniin biyya isaanii kan socho'u mootota kanaanii aayidooloojiin duuba isaanii jira jechuudha. Dantaa biyyoota gurguddoo kana calaqqisiisu beekamaadha. CNN haa ta'u, BBC haa ta'u, Reuters haa ta'u, Washington Post haa ta'u, Al Jazeera haa ta'u, miidiyaaleen biroos France 24 isaan jedhaman kun hundi isaaniiyyuu duuba isaanii aayidooloojiitu jira waan ta'eef waraanni kun qindaa'aadha jechuudha. Waraana kallattii adda addaatiin diina garaagaraatiin baname waan ta'eef inni kun akka waraana miidiyaa qofatu otoo hin ta'in waraana wayyaaniti, waraana biyyoonni dhiyaa nurratti gaggeessanidha. Miidiyaan immoo kana deeggaraa jechuudha waraana kallattii garaagaraatiin. Kana qofa miti miidiyaa qofaanii miti dinagdeedhanis fakkeenyaaf Itoophiyaan waggoota dheeraadhaa fi bu'aa karaa agwaatiin argachaa turtetu ture. Inni kun akka dhaabbatuuf gama dinagdeetiin homaa waraana waa waliin qaban. Qabanni isaan godhatan mirga namoomatu dhiitame Itoophiyaa keessatti karaa raayyaa ittisa biyyaatiin kan jedhu kan isaan kaasanii jenosaayidii yookiin fixiinsa sanyiitu raawwate kan jedhu kaasaa turanii. Isa kana immoo dhaabbanni mirga namoomaa komishinii mirga namoomaa UN kana waan akkasii akka hin jirre adda baafatee jira. Kun otoo jiru kan qoqqobbii dinagdee illee kaa'anii jiranii. Kanaaf waraana ifa ta'etu gaggeeffamaa jira jechuudha. Waraanni ifa ta'e kun Itoophiyaa irratti gaggeeffamaa jira, Afrikaa irratti gaggeeffamaa jira. Qaama koloonii durii tana bifa haaraadhaan waraana kallattii garaagaraatiin gaggeeffamu goonee fudhanna. Waraana wayyaanee qofa miti, waraana Ameerikaa qofa miti, waraana Ijipti qofa miti, waraana nama hedduuti jechuudha. Inni kun gama miidiyaatiin haa fayyadaman malee loojistiksiidhaanis ragaa garaagaraatu jira. Ragaa saatalaayitii kennuudhaan wayyaanee deeggaraatti kan jiranii olola adda addaatiin baasiiwwan isaanii hojii garaagaraatti kan hojjechaa jiranii. Inni kun duula qindaa'aa kallattii garaagaraatiin diinota garaagaraatiin gaggeeffamu jennee fudhanna. Baay'ee gaariidha. Miidiyaalee lixaa kunniin akka mi'eessituutu kan itti fayyadamanii mirga namoomaati. Miidiyaaleen kunniin mirga namoomaa irratti ni hojjetu yoo ta'e yookaan ammoo mootummaaleen biyyoota lixaa dhimma kana irratti ni hojjetu yoo ta'e dhiittaa mirga namoomaa naannoo Afaar keessatti taasifamaa ture. Dhiittaa mirga namoomaa naannoo Amaaraa keessatti taasifamaa ture. Akkasumas gareen shororkeessaa kun waggoota 27 olaantummaan biyya kana gaggeessaa yeroo turetti dhiittaa mirga namoomaa gareen kun geessaa ture. Gabaasanii turaniiru miidiyaaleen kunniin. Kun akkamitti ilaalama? Ameerikaa birattis haa ta'u biyyoota dhiyaa biratti waa'een mirga namaa soba. Mirga namaatiif takka illee dantaa hin qaban. Kana kan hubachuu dandeenyu tokkoffaa biyyuma isaanii keessatti mootummaa isaanii keessatti mootummaa isaaniitiin dhiittaa mirga namaa akkamiin akka raawwatu hin beekama. Guantanamo keessatti waan isaan godhan hin beekama. Gurraacha Afrikaa irratti gochi isaan godhanii waan seenaa miti waan amma argaa jirrudha. Waan waggaa 60-50 har'aa dura ture qofa miti har'allee argaa jirra. Biyya keenya keessatti wayyaanee waggaa 27 karaa hin yaadamneen dhiittaa mirga namaa isaanii qaqqabsiisaa turan hagam akka bal'aata hin beekama. Naannoo garaagaraatti naannoo Beenishaangul keessatti, Sidaamaa keessatti, naannoo Amaaraatti, iddoo garaagaraatti, Ogaaden keessatti, Oromiyaa keessatti amma yeroo dhiyoo kanaatti jechuudha. Hamma dhiyoo kanaatti waan isaan gochaa turan baay'ee beekama. Fixiinsa Irreechaa hin yaadannaa. Iddoo garaagaraatti yeroo ce'umsaa keessatti namni aga 40,000 ta'u disappear godhe inni kaan kan bade inni kaan kan ajjeefame maqaa baa'otiin hin yaadannaa. Iddoo garaagaraatti yeroo garaagaraatti badiin dhiittaa mirga namoomaa biyya kana keessatti ga'e tokko lama jennee kan lakkoofneef hin dhumiti. Yeroo kana hundatti iyyuu Ameerikaan onnee guutuudhaan karaa guutuudhaan dhiittaa mirga namoomaa jira jedhanii qoqqobbiin isaan kaanis amma har'aatti seenaa keessatti hin jiru. Luggoo seenaa waggaa 27 kana keessatti afaan waa dubbachuu darbanii waa dubbachuu fakkeessuudhaaf waan godhamurra darbee tarkaanfiin akkanaa duulli akkanaa ololli akkanaa gaggeeffamee hin beeku. Idduma waraanatti galamees waraanni kun jaalateeti miti mootummaan Itoophiyaa waraanatti kan gale.
jaarsummaadhaan kadhatamanii biyya kana waliin hoogganaa waan gumaachuu dandeessaniin amma dandeessaniin proportionally waan isin gituun biyya kana waliin hoogganaa jedhamee yaalii guddaadha kan godhamaa ture. Isa kana mootummaan otomallee dhiittan mirga namoomaa jiraatee kanaaf kan itti gaafatamuu qabu wayyaanidha. Achitti ajajaa waraanaa kaabaa kan dursee rukute warra kana sanaan hin dhaabbannee maayikaadiraatti sabummaa irratti hundaa'ee namni cafacafame lakkoofsa guddaadha. Iddoo garaagaraatti hamma har'aattu kan ta'aa jiru eenyummaa isaatiin jechuudha. Tigraay keessatti Oromoo fi Amaarri funaanamee ajjeechaa malli irratti raawwatee argannoon qorannoo mirga namoomaa ammaa kunillee kan agarsiisa. Akka waliigalaatti dhiittan mirga namoomaa kan ta'e Tigraay keessatti garee waraana bane kanaani mootummaan immoo kana hambisuudhaaf yaalii guddaadha kan gochaa ture. Inni kun argannoodhuma kanaan amma isaan akka sababaatti kan kaasaa turan tokko jenoosaayidii raawwate eenyummaa irratti fixiinsa sanyii raawwate Tigraay irratti kan jedhu kan isaan kaasanii beela akka meeshaa waraanatti fayyadame mootummaan kan jedhutu ka'aa ture. Inni kun hundiyyuu ragaa hin qabnu jedhan. Kan ammoo kan jedhe kanuma isaan faayinaansiin deeggaran kanuma bu'uurri isaanii achi ta'e kan maqaan isaa gamtaa mootummoota addunyaa ta'uyyuu malee harka caalu warruma isaaniif hojjetu warruma isaaniif quuqamudha. UN Office of High Commissioner for Human Rights kan jedhamu kan komishinii mirga namoomaa mootummoota gamtoomaniiti kana kan argate. Inni kun sobaa jedhee bakka jirutti ololi kun kan gaggeeffameef soba jechuudha. Jalqabumayyuu waan kun kan ka'e dhiittan mirga namoomaa jiraate otoo hin ta'in deeggarsa wayyaanidhaaf godhanii fi jibbiinsa mootummaa amma jiru kanarraa qabaniif mootummaan kun akka hin turre waan fedhaniif kana gaggeessan malee jalqabayyuu mirga namoomaa fi miti jechuudha. Mirga namoomaatiif otoo ta'ee kaleessas kana gochuu ture. Wayyaanee nama kanaan gorarra turuu hin turre. Filannoo 97 ija isaaniitiin kan arganidha. Dhumaatii raawwate kan arganidha. Seenanillee hin qoranne waan biraa fuuti seenanillee hin qoranne wayyaaneenis dhaabbata akka nuti amma goone kana dhaabbata mirga namoomaatiif dhaabbatu Afrikaarraas haa ta'u addunyaarraas haa ta'u eessarraayyuu seenanii akka qorataniif eeyyamaan turre. Kanammoo mootummaan eeyyamee koottaa ilaalaa jedhee ni jira. Kana caalatti instituushinii garaagaraa dhiittaa mirga namaa hambisuudhaaf hojjetan mootummaan bifa haaraadhaan ijaaree jira. Kana keessaa komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa isa tokko kana dura ergamoo meeshaadhuma wayyaanee ta'ee tajaajilaa ture. Komishiniin kun anis nan beeka achi hojjedhee beeka. Meeshaa wayyaanitti kan ture malee meeshaa mirga namoomaatiif dhaabbatu jaarmaa mirga namoomaan turre. Isa kana bifa haaraadhaan hundeessee mootummaa irratti waan barbaade yoo'asaa jira. Boordiin filannoo akkasii ombudsmaan akkasii yookiin immoo Enbaa Xabbaaqii kan jedhamu dhaabbanni kun hin jira. Isaan kun hundiyyuu bifa haaraadhaan ijaaramanii otoo jiranuu mootummaan mirga namoomaa dhiite jedhanii kana sababa godhachuun kun soba jechuudha. Dantaa biraatu jira malee Ameerikaan haa ta'u biyyoonni dhiyaa waa'ee mirga namoomaa Afrikaa keessatti dhiitamuuf dantaa qabaatanii hin beekanii inni sun sana duuba waatu jira waan biraa jira. Kanaaf waa'ee waan amma raawwachaa jiru kanas fixiinsa ammallee raawwachaa jiru. Sochii isaanii magaalaa kana qabatan kan jedhu malee yakka duugaa sanyii isaan asiif achitti raawwataa jiran kanallee maqaan dhaan haanuma kana kamiseetti naannoo kamiseetti dargaggeessa Oromoo irratti waan ta'e guddaadha. Naannoo Kombolchaatti halkan tokkotti badii guddaatu ga'e iddoo garaagaraatti badii gurguddaatu gahaa ture. Naannoo Daawuntitti fixiinsa hamaadha kan isaan ga'e. Isa kana hundayyuu hin kaasan jechuudha. Kana maayikaadiraatti badii ga'ee wayyaanidha kan raawwate hin kaasan. Kanaaf waa'ee mirga namaa miti jechuudha. Kan isaan cinqee mootummaan jabaan isaaniif hin ergamne Itoophiyaa irratti uumamuun hirriba waan isaan dhoowweef waa'ee mirga namoomaa kana cimsanii kaasu. Baay'ee gaariidha. Dhiibbaa biyyoonni lixaa karaa miidiyaalee isaaniitiin mootummaa Itoophiyaa irratti taasisaa jiran kuni naannoo gaanfa Afrikaa wajjin walitti hidhata akkamii qaba? Kun egaa wanni fedhiin biyyoota lixaa kun gaanfa Afrikaatiin hidhata hammamii qaba xiyyeeffannoo hammamiitiin ilaaluu kan jedhu beekuu nama barbaachisa waan kana hubachuudhaaf.
Gaanfi Afrikaa kun bakka baay'ee murteessaadha. Daldala addunyaatiif, sekuriitii addunyaatiif bakka baay'ee murteessaadha. Namni gaanfa Afrikaa kana to'ate Afrikaallee ni to'ata. Eejiyaa faanallee hariiroo jiru murteessa. Giddu gala bahaa yookiin Middle East faana waan murteessuu danda'u qaba. Inni kun waan baay'ee murteessaadha. Dantaa isaanii maaltu tuqame kan jedhuu fi waan ilaalamuu qabu tokkoon waa'ee Abbayyaati. Hidhi Abbayyaa waan inni kaasaa jiru bifa lamaan kan dantaa warra dhiyaate tuqamu. Gama tokkoon Ijipti waan kana duuba kan jiru. Hidhi Abbayyaa kan hidhamneef kan barbaadan isaan miidhadhaaf qofa osoo hin ta'in akka humna niwukileeritti ilaalu waan kana. Bishaan kun yoo hidhame dinagdee Itoophiyaa jijjiiraa, haala waliigalaa naannoo gaanfa Afrikaa kana jijjiiraa, hidhata Itoophiyaan gama dinagdeetiin biyyoota ollaa faana qabdu jijjiiraa. Maaliif biyyoonni baay'een isaanii boba'aa hin qabanii humna ibsaa kanan barbaadu. Itoophiyaan biyyoota gaanfa Afrikaa kana faana karaa kana yoo walitti hidhamte Itoophiyaan humna guddaadha horachuu dandeessi, fira guddaa horachuu dandeessi. Isa kana yoo ammuma kana cabsuu baatan warri Ijipti sodaa qabu jechuudha. Kun diinummaan durii kaasee ture waan dhoksaadhaa miti. Waan political correctness fi dhoksinus miti kun Ijipti faana waan jiru hin jira. Ameerikaan immoo Ijipti faana hidhata guddaadha kan qabdu, dantaa guddaadha qabdi. Keessattuu naannoo biyyoota Islaamaa Middle East kana irratti Ijipti karaa Ijiptiin ideoloojiin Ameerikaa dhaqa. Waan Ijipti gara western culture kan qabattee jirtu inni kun karaa sana naanna'ee dhaqa jechuudha. Biyyoota Arabaa kana keessatti dhagaa'ummaas qabdi, humnas dinagdees qabdi waan ta'eef Ameerikaan durii kaaftee waggaatti waraana Ijipti aga doolaara biliyoona 3-4tti kan isaan deeggarani. Kanaaf waan Ijipti jette kana dhorkuun yookiin immoo waan Ijipti hin feene deeggaruun Ameerikaadhaaf hin ta'u. Dantaa kanatu jira. Mootummaan amma jiru immoo hidhi Abbayyaa waggoottan 10 darban kana keessatti jijjiiramni inni fidee fi waggaa 2-3 kana keessatti jijjiiramni piroojeektii sanaa waan waliin beeknu. Inni kun already bara kana akka humna maddisiisuu danda'u beeku. Inni kun hojiitti gale taanaan Itoophiyaa deebi'anii qabuun hin danda'amu kan jedhu yaada tokko. Inni biraa naannoo gaanfa Afrikaa kana keessatti biyyoonni jiran wal nyaachuu malee humna qaban arganii hin beekan. Keessattuu Eertiraa fi Jibuutiin nageenya hin qabani. Somaalee faana akkasi, Eertiraa fi Somaaleen akkasi, Itoophiyaa fi Eertiraan akkasi, Jibuutii fi Somaaleen akkasi. Inni kun wal nyaatinsi jiru kuni biyyoota xixiqqoo gaanfa Afrikaa hiyyeeyyii jiran kana otoo walitti dhufanii waan guddaa ta'uu danda'u yoo walii galan. Maaliif galaanni diimaa asiin jira. Kanan kun immoo Suez kaanaaliidhaan wal qabatee intirestii Ameerikaa akka malee miidha. Waliigaltee biyyoota kana naannoo kana to'ataniiru taanan humna cimaa tokko ta'anii bahuu danda'u. Inni kun ji'oopolitiksii naannoo gaanfa Afrikaa kana to'achuu dhiisuun Ameerikaadhaaf hiikoo guddaa qaba. Inni kun hariiroon biyyoota kana jidduu jiru furamuunsaa rakkoo guddaadha isaaniif. Kana qofa miti Itoophiyaan hariiroo warra dhiyaa faanas hariiroo nagaa qabaachuudhaaf fedhii qabdi. Kana cinaatti immoo Chaayinaa faanas, Raashiyaa faanas, Indiyaa faanas, Tarkii faanas biyyoota Arabaa faanas hariiroo gaarii uumtee turte. Hariiroon isaan faana ammas jiru gaarii haa ta'u iyyuu malee biyyoota hunda faana dantaa biyyaarra dhaabbattee poolisii eenyutu otoo hin fudhatin poolisii ofiitiin tarsiimoo ofiitiin deema waan turteef inni kunis biyya kanaaf balaadha jechuudha akka isaan ilaalanitti. Hundaa olitti immoo Itoophiyaan Afrikaadhaaf biyya moodelaati. Ijjeetti haa taatu maaluu haa taatu malee gama tokko lakkoofsa uummataa guddaadha qabna gara sadarkaa lammaffaarra jirti. Inni kun gara dinagdeetti yoo jijjiirame guddaadha. Waan Itoophiyaa keessatti ta'u jijjiiramni Itoophiyaa keessatti ta'u biyyoota Afrikaa kan akka salphaatti jijjiiruu danda'a. Ilaalchi paan afrikaanizimii mootummaan Itoophiyaa gaggeessu kun biyyoota Afrikaa sochoosuudhaaf kan nama dandeessisuudha. Biyyoonni Afrikaa Itoophiyaa moodela godhatanii deemaniiru taanan biyyoota Afrikaa akkuma fedhanitti xalayaa qal'oo tokkoon gaggeessuun hin danda'amu. Sagalee wayiitiin sagalee BBC fi wayiin gaggeessuun hin danda'amu. Biyya Afrikaa immoo lucrative resource qabdi, qabeenya guddaadha qabdi.
Inni kun biyyoota dhiyaatiif waan murteessaa waan ta'eef inni kun ji'oopolitiksii waliigalaa isaa hubachuu barbaachisa jechuudha. Isa kana waan laalaniif fuulduratti Itoophiyaan garamitti deemuudhaaf jirti kan jedhu sirriitti ilaalanii waan jiraniif inni kun waan irraa isaan dhorkeef. Miidiyaalee lixaa gabaasa isaanii hunda keessatti mootummaan Itoophiyaa dadhabaa jira wanta jedhudha. Sammuu hawaasa addunyaa keessatti uumuu kan barbaadanii fakkeenyaaf gabaasa miidiyaan CNN dhiyeenya kana Finfinneen marfamteerti jechuudhaan baase ni yaadanna. Akkuma isaan jedhan mootummaan Itoophiyaa dadhabeera moo obsa horateetti wanta jedhullee osoo ilaalle. Egaa waraanatti kan jirru jijjiirama keessa kan jirru jijjiirama keessatti qormaanni instabilitii waan nama mudachuun isaa waan hin oolle. Jalqaba irratti keessaa warri hidhatanii waraanan kun Oromiyaa keessatti jalqabatti kan wayyaaneen ijaare cimse. Kana duraan turre humni shanee jedhamu kun keessattuu Oromiyaa keessan turre. Wayyaaneen akkuma deebiin kan godhe yoo jiraate Oromoodhumaan dadhabsiisuun danda'ama karaa jedhuun maqaa Oromootiin maqaa qabsoo Oromootiin humna socho'aa ture jabeesse. Humna kana faana immoo gama tokko mootummaan hariiroo nagaatiin karaa nagaatiin qabsaa karaa jedhuun dirree banaa kan godhe. Dirreen banaa godhame garuu gara dimokiraatiitti otoo hin taane kan fide gara iddoo waraanaa kaampii leenjii babal'ifachuutti qawweedhaan waraanutti jijjiirame jechuudha. Hooggantoonni waraanaa naannoo Oromiyaa kan iddoo garaagaraa dhiyaa dabalatee turan hedduma jijjiiramaati jechuudha. Baay'een isaanii dhalattoota Tigraay isaan meeshaa kennaati kan turani. Mootummaan amma dhumaatti obsaa ture waan kana. Amma dhumaatti obsaa ture. Gaafa namni 50 hidhatee eegalu, gaafa namni 100 gadi eegalu, mootummaan obsaa ture dhugaa dubbachuudhaaf mootummaan obseeti jechuudha. Kadhatamaati kan ture abbaan gadaa kadhachaa ture, Siinqeen kadhachaa turte isa kanatu ture jechuudha. Gama biraatiin wayyaaniin qophii gochaa akka ture hin beekamu. Ragaan gahaatu jira. Jijjiirama keessa turame waan ta'eef isa kana obsaan laaluun barbaachisaa ture. Gara araaratti fiduudhaaf waraanni akka biyya kanaaf hin malle eenyufu waraanni akka hin taane baay'ee murteessaadha ture. Obsuun baay'ee murteessaa ture. Isa kana irra deddeebiidhaanis dubbatamaa ture. Waraanni nuuf hin malu waraana waliinii keessatti Itoophiyaan waraanni raayyaan ittisa biyyaa Tigraay waraanee Tigraay raayyaa ittisa biyyaa waraantee injifataan hin jiru nu miidhaa karaa jedhuun obsa guddaatu ture jechuudha. Naannawa garaagaraatti immoo jijjiirama jirutti fayyadamanii gara dimokiraatiitti gara filannootti dhufuurra fedhiin qawweedhaan itti fufuu hin jira jechuudha. Baay'een isaanii kan dagatamanidha. Uummanni kan filannoo akka filannootti isaan dhiyeessuu hin danda'u. Kanaafuu gara waraanatti galuu caalaa wayyaanee faana hidhata godhatanii madda galii isin argatu qawwee kaafachuun isaaniif hin fayyada. Wayyaaneenis kanatti fayyadame jechuudha. Kana laalee gaafa jedhu wayyaaneen qeerroof qarreen Oromoo harka duwwaa riite suni kana gaafa fayyadamu kana gaafa argu gara waraanatti galuutti barbaade. Waraanatti dagalee torban 3 keessatti wiingii waraanaa wayyaaneedhaan rukutan. Hooggantoonni isaanii kaan qabamanii kaan ajjeefamanii haa ta'u malee idda mootummaan labsii waraana dhaabuu godhee Maqalee dhiisee bahee Tigraay dhiisee bahee bifa addaatiin dhiyaatan. Bicha isaan ittiin dhiyaatan waraana idilee yookiin konvenshinal woorii sana keessatti waan rukutamaniif uummata guutummaatti dammaqsan. Uummata guutummaatti kaasanii badaa jirtaa Tigraay ta'uu keetiin si balleessaa jira sirni kun jechuudhaan isa kaan dirqisiisanii isa kaan propagaandaa hamaa irratti oofuudhaan kaasan jechuudha. Waraanni amma naannoo keessa galee jiru baay'eensaa uummata akka jirutti kaasan. Dhugaadhaa warri harcaanii afan liyyuu haayiliis keessaas waraanni duraanii soorama bahee raayyaa ittisa biyyaa keessaa hir'ates hoogganaa jira. Haa ta'u malee weevii uummataati. Galaana uummataatiin kan akkana qajeelan jechuudha. Galaana uummataa kana mootummaan barbadeessuudhaaf baay'ee rakkisaadha ture. Inni kun uummata addunyaa birattis baay'ee maqaa nama dhoofsisaa. Haalli isaan itti dhufanis galaan akkas fakkaatu yoo dura dhaabbatte malee baay'ee rakkisaadha jechuudha galaana uummataa kana waraanuun. Otoo waraana idileetiin wal dura dhaabbatamee raayyaan ittisa biyya kanaa Maqaleeyyuu galee torban 3 keessatti Maqalee qabate gaara kan hunda kutee sunuu waraana diigame keessatti. Waraanni guddaan biyya kanaa kaaba ture. Waraanni sun diigameera rukutameera jechuudha wayyaaneedhaan. Waraanni diigamee humna kana injifachuun danda'amee
deebi'ee warri kun waraanan deebi'ee injifachuu hin danda'u kana jijjiiranii amala isaa jijjiiranii konvenshinal warii dhiisanii duula uummataa akkuma jirutti kan bahu itti jijjiiranii deebi'anis magaalota naannoo Amaaraa keessatti dhalattoota naannoo Tigraay baay'inaan jiran achitti keessatti hidhatanii riphanii kan turan amma Dasee kaasuu dandeenya Waldiyaa kana hunda kaasuu dandeenya achuma keessatti hidhatee riphee warra ture kanatu otoo isaan achi hin gahin waraana bane jechuudha. Waraana banee uummata inni kun baay'ee rakkisaadha. Waraana akkanaa kana waraananii hambisuun uummata keessa jiru akka uummataatti hidhatanii jiru uummanni jiraataa ta'uu isaaniitiin beeka. Inni kun hundi rakkisaa ta'e jechuudha. Magaalota hunda keessatti iyyuu kana fayyadamuudhaaf turanii keessattuu state of emergency labsuun waan kanaan wal qabata akkaataan isaan itti socho'aa turan eenyummaa irratti hundaa'anii jibbiinsa labsuudhaan waan kana gochaa turan waan ta'eef akka jedhamu sana mootummaan dadhabee mootummaa guyyaa tokkoon aangorraa ari'an miti guyyaa torban tokko dura kiiloomeetira 25 moo 15 tafe jedhanii gabaasaa turan miidiyaa warra dhiyaa mootummaan dadhabeera jedhanii imbaasii isaaniitiin hojjettoota isaanii baasaa jechaa turan. Baa yoo maallaqas qabaachuu baatan isinii kennina jechaa turan. Gama biraatiin immoo namoota immoo haaraa galchuudhaaf immoo gaafii dhiyeessaa jiru waa warra kutaa jechuudha. Amma baay'eedha kan asii baa jechaa jiru mirga keessanii bahuuni jedheen mootummaan Itoophiyaadha. Bahu mirga keessanii karaa seeratiin galtanii karaa seeratiin bahuudhaaf mirga qabdu gaafa jedhu isa immoo dhiisanii amma immoo lakkoofsa guddaadhaan gaafachaa jiru. Kastaan immoo viizaadhaan galuudha qabdu jedhanii akkasitti kan deemaa jiru. Manneen barnootaa keessatti manneen barnootaa international schools kan jedhamu keessatti namni akka mana barumsaadhaan maatii irratti dhiibbaa gochaa jiru. NGO keessaa namni akka bahu expatriatiin adda addaa akka bahu gochaa jiru. Kun hundiyyuu mootummaan jigeeraa kan jedhu cimsuudhaaf isa kanarra deddeebi'anii jechaa jiran. Kanarraan kanaaf mootummaan namni mootummaan beekuudhaaf yoo ta'e malee mootummaan akkasumatti hin jigu. Mootummaa wayyaanee mataasaa jiguu kan danda'e keessaa dhiibbaan uummataa jira. Inni waan tokko hundaa ol garuu warra faana turetu jigse malee mootummaan akkasumatti jigu hin jiru. Kanan beeku isaanis deebi'ee immoo deeggarsa uummataa kana laaffisuudhaaf amma mootummaan Itoophiyaa uummataan yeroo jalqabaaf karaa dimokiraatawaa ta'e mootummaa filatameedha. Mootummaa kana jigsuudhaaf deeggarsa uummataa kana balleessuudha qabu hambisuudha qabu. Uummanni akka rifatuuf kun kan godhameef. Amma hiriirree amma uummanni bahee wayyaaniin akka ittiin deebine innatti deebi'uun qabdu jedhu kuni isaan rifachiisa. Maaliif wayyaaniin otoodhuma kootu jedhamee affeeramee biyya kana bulchuu akka hin dandeenye hin beeku sirriitti tolchanii beeku. Garuu mootummaan jigeera jedhanii hooggansa mootummaa otoo nafin biyyaa ba'aa viizaa isiniif kenninaa jedhanii dhiibbaa garaagaraatu ta'aa jira. Kun akka waliigalaatti mootummaa dadhabsiisuudhaan harka kennachiisuudhaan deeggarsa uummataa irraa kutuudhaan wayyaanidhaaf haala mijeessuudhaaf yookiin gara waliigalteetti akka galuuf mootummaan dirqame. Odeeffannoo saatalaayitii kennuu fi uummata fakkaatanii makalaakaa fakkaatanii raayyaa ittisa biyyaa fakkaatanii poolisii naannolee fakkaatanii uffata uffatanii hawaasa keessa galanii hawaasa burjaajessu seenanii makalaakaan diigamaa jiraa jedhu ufuma isaaniitii uffata makalaakaa uffatanii. Inni kun mootummaan akka paanik godhuu fi akka raafamu gochuudhaan akka harka kennatuuf injifatameera jedhee akka harka kennatuuf waa hundaan deeggaraa jiru. Waa hundaan dhiibba nama godhamu dhiibbaa salphaa miti. Kana xiqqeessanii ilaaluun hin danda'amu. Dhiibba nama godhamaa jiru. Gama wayyaanitiinis deeggarsa odeeffannoo fi loojistiksiitiin dhiibban ololli Ameerikaan gochaa jirtu salphaadhaa miti. Ameerikaan immoo biyyoota diiguu keessatti muuxannoo guddaa qabdi biyya jaarteen beektu malee. Kanaaf hin fayyadamu waan sana duratti Afgaanistaan keessatti waan fayyadamaa turan eessatti bakka kaanitti waan fayyadamaa turan kana hin fayyadamu waan ta'eef dhiibban ga'aa jiru salphaa miti. Biyya jirtu diiganii namoota dhuunfaa kan biyya kanatti irraanfataman dhaabbilee garaagaraa walitti qabuudhaan hooggantummaa wayyaanitiin Ameerikaatti alliyaansii yookiin tumsa jedhanii tumsa konfederaalistii fi federaalistii jedhanii hundeessanii laayiviidha dabarsaa turan ofiif qindeessaa turan kana hunda. Biyyi diigamteetti isaan dhufuuf jedhanii innaachi qopheessan immoo asii dhufan Finfinnee ga'an jedhanii labsan. Inni kun hundiyyuu psychological war, media war isa kana kan gaggeeffamaa jiru jechuudha. Miidiyaalee lixaa kunneen saayinsii gaazexeessummaa uumnee irra jedhaniitti odeessuu karaa adda addaatiin jechuudha. Moodela keenya fudhadhaa jedhanii biyyoota guddataa jiran irratti dhiibbaa uumu. Garuu isaan wanti qabatamaadhaan hojjetanii miidiyaaleen kunneen bilisa ta'anii hojjetanii
namootuma kallattii adda addaatiin loogii qaban dhiyeessu miidiyaa isaanii irratti keessayyuu namoota akka Wiiliyaam Deevisan fa'aa Rashiid Abdii fa'aa ni yaadannaa garee shororkeessaa TPLF fi mudhii isaanii qabatanii miidiyaa irratti yommuu mormanii inni kun akkamitti ilaalama? Miidiyaan kam duubayyuu ayidooloojii jira. Ayidooloojiin hin jira. Miidiyaan kamiyyuu dhimma promoot godhu hin qabu. Kun dagatamuu hin qabu. Namoonni kun jiraatanis jiraachuu baatanis miidiyaan dhiyaa kaampaaniin dhiyaa ayidooloojii dhiyaa gaggeessa. Wantoota mootota haa ta'u namoota dhuunfaa haa ta'anii biyyoota haa ta'anii Ameerikaadhaaf yookiin warra dhiyaatiif hin ta'u kan jedhani akka barbaadanitti gochuudhaaf carraa hunda fayyadamu. Kana keessatti dhiibban kun baaduu ta'uun isaanii yookiin immoo waan madaalaa waan ta'anii dhiyeessuudhaaf akkamitti danda'anii kan jedhuuf waan sirriitti hubatamuu qaba mala wayyaanee keessatti biyya kana gaafa gaggeessaa ture amala addaa qabu. Amala addaa isaan qaban abdii biyya kana forever bituu guddaan qaban ture. Yeroo wayii aangoo akka dhaban hin beeku ture. Isa kana jala dhaabbachuudhaaf akka akkas hin taaneef jedhanii instituushinii addunyaa hunda keessatti nama qabataniiru waan dagatamuu hin qabne. UN, AU, Intergovernmental Organizations kan jedhaman kana kan hunda keessatti nama kaawwataniiru. Iddoo baay'eetti nama ofii kaawwatanii gaafa nama ofii kaawwatan immoo dhimma biyyaa miti kan gaggeessaa turan. Dhimma garee juntaa kana kan isaan gaggeessaa turan. Dantaa biyya Itoophiyaa miti. Guyyaa tokkoofuu dantaa Itoophiyaatiif dhiphatanii hin beekan itti fayyadamuudhaaf malee. Dhaabbilee addunyaa kam keessaa qabu imbaasiiwwan Itoophiyaa keessaa parsantiin 60 dhalattoota Tigraay. Isaan kun hundiyyuu hojii hojjechaa turan. Feesbuukii dabalatee nama qabataniiru. Inni kun nama isaaniitiin kan qabatanidha. Kaan immoo namoota maqaa riisarchariitiin CIA ta'anii dhufan yoo agartu baadiyyaa keessa oolu riisarchii hojjetu Baalee dhaqu fakkeenyaaf yuuraaniyeemii jira jedhanii iddoo shakkan riisarcharii ta'anii yookiin maalaariyaa ittisna jedhanii Baalee dhaqaa turan. Wotaadara Ameerikaati kan Baalee keessa naanna'aa ture bara wayyaan hin jirtu. Hin beeku warri Baalee kan gammoojjii keessatti. Isaan waan hojjetan waan biraati. Namoota akkasiitu tureera. Maqaa gaazexeessummaatiin kan dhufantu jiru. Wiiliyaam Deevidsan harka Geetaachoo harka bayeetu hin beeku. Waliin wiskii dhugaa bulu waliin dhiichisaa bulu ture hin beekama kun. Hundi isaanii hariiroo akkasii qabu jechuudha. Maqaa riisarchara jedhamuudhaan kan akka Tirombool kaasuu dandeenya nama hedduu kaasuu dandeenya baay'eetu jiru. Gaazexeessitoonnis akkasuma riisarcharoonnis akkasuma isaan kun yookiin dubartoonni dhalootaan Tigraay taate fuudhaniiru yookiin hariiroo qabu yookiin maallaqaan bitamaniiru yookiin investi godhaniiru yookiin maallaqni kennameera fi hariiroo adda addaa qabu jechuudha. Amma maatii ta'uutti kan hariiroo gaa'elaa qaban dabalatee waa hunda fayyadaman jechuudha. Mootota addunyaa kana karaa adda addaatiin qabataa turan waan ta'eef kanarraa ka'eeti dhiibbanii guddaan isaan geessuu danda'anii odeeffannoos akkaataa isaan fireem godhanitti fudhachuun kanarraa dhufe jechuudha. Hundaa ora ayidooloojiin jira. Dabalatee immoo namoota achi keessatti kaawwachuun jira. Maallaqaan bituun jira. Iddoo feete yoo dhaqxe Landan yoo dhaqxe safaraa dhalattoota Tigraayitu jira. Biizinas kaampaaniin isaanii bakka jirutu jira. Kun hundi doolaarri jira. Loobistii akkamitti akka bitatan biraniiru mootummaan jijjiiramaa gaafa dhufu loobistiidhaaf doolaara miliyoonotaan kaffaluun piroojeektii irraa ooluu qabaa uummanni keenya kan barbaadu kana jedhamee kanarratti hin xiyyeeffatamne akka mootummaatti loobistii bituu gaazexeessaa bituu investara bituu maqaa investimentiitiin lafoonni naannawaa Finfinnee fudhataman kun hundi isaanii sheeriin guddaan kan dhalattoota Tigraay kan juntaati. Kanaaf waan kun waan walxaxaadha akkaataan isaan itti ijaarrachaa turan waan kanaaf akka isaan gargaaru waan ta'eef waan nama ajaa'ibu miti. Miidiyaaleen lixaa kunniin seenessa hamaa qabatanii akka deeman uummanni Itoophiyaas mootummaan Itoophiyaas ni beeka jedheetii yaada. Waraanni kaaba Itoophiyaatti taasifamaa jiru kun waraana walooti. Waraanichi waraana naannoo Tigraay fi naannoo Amaaraa yookaan immoo naannoo Tigraay fi naannoo Afaar gidduutti taasifamaa jiru jedhaniiti kan uumanii. Garuu wanti gareen shororkeessaa taasisaa ture Itoophiyaa diiguudha yookaan ammoo mootummaa uummataan filatame fonqolchuudha wanti isaan taasisaa jiranii tarii seenessa kana jijjiiruudhaa fi mootummaan maal hojjetaa jira? Isaan dhugaadha waraanni kun akka waan
daangaa tifkachuudhaaf ta'ee yookiin mootummaa seera qabeessa hin taane wayiitti kan isaan dhiyeessuudhaaf jiranii. Waraanni kun waraana aangorraa ari'amuudhaaf irraan kan ka'e naannoo Amaaraa yookiin Affaar irraa dhimma hin qaban kaleessa waliin jiraataa turan daangaa tokkorra har'as waliin jiru sanaa miti galmi wayyaaneedha biyya kana yoo nan bulchuu baadhe diigamuu qabdi kan jedhurra mootummaa jijjiiramaa kana waraanuu fi aangorraa kaasuudha galmi isaanii isa kana. Waraanni isaan gaggeessanis amma qabatamaatti naannoo Affaarii fi Amaaraa ta'u malee karaa Alshabaabiin fayyadamuudhaan, Shanee fayyadamuudhaan, karaa Beenishaangul Gumuziin hidhattoota fayyadamuudhaan amma lammii alaa affeerutti ga'anii waraanni kun karaa hundaanuu jira jechuudha. Amalli isaa fi maqaan isaa gargaraa ta'u malee. Isa kana mootummaan waan haala kana jijjiiruudhaaf kan gochuun irra jiru ololli amma fedhe alaa baay'atu wayyaaneen amma fedhe namaa bobbaasu amma fedhe ergamaa bitatu waan guddaan uummanni biyya kanaa wayyaaneen beeka tolchee beeka. Waggaa 27 jechuun dhaloonni kaleessas hin beeka kan sanaas dhalates dargaggoomee hin beeka namni wayyaaneen hin beekne kan amma lubbuudhaan jiru keessaa hin jiru jechuudha baay'een argee jira. Saamicha gahaa ture hin beeka, ajjechaa gahaa ture hin beeka, hidhaa gahaa ture hin beeka. Isa kanaaf uummanni biyya kanaa waan kana deebi'ee akka hubatu gochuudha mootummaan gochuu kan qabu. Mootummaa filatee jira. Sagalee isaatiin rooba keessa aduu keessa dhaabatee halkan guutuu dhaabachaa bulee mootummaa filateera. Mootummaan hanqina fedhe qabaachuu mala. Kana keessatti wal dhabdeen garaagaraa jiraachuu mala. Hanqinni jiru kun kan furamuudha garuu wayyaanitti deebinaan garbummaa bara baraa akka hin kaanetti kan cabu waan ta'eef isa kan akka beeku gochuudha. Uummata keenya cimsuudha. Dhiibbaan addunyaa inuma jiraata. Qoqqobbii dinagdeetiin yookiin daldalaa wayiitiin biyyi diigamtu hin jirtu. Rakkachuu garuu dandeessi. Dhukkubaan miidhamuu dandeessi. Rakkoon garaagaraa ga'uu danda'a haa ta'u malee biyyi kanaan diigamtu hin jirtu. Biyya kan diiguu rakkoo keessatti. Rakkoon keessoo yoo jiraate mootummaatti uummanni mootummaa isaarraa yoo haarii qabaate mufii yoo qabaate yookiin immoo waloo isaati yoo waliin galle dhiibbaan alaa nama diiguu danda'a. Adawaa kan injifachuun kan danda'ameef waan waraana gahaa qabnuufi miti waan biyyayyeetti faana wal lolleefi miti yookiin waan deeggarsa miidiyaa qabnuuf hin turre tokkummaadhaan waan ka'ee loleef. Weerara Somaalee qolachuun kan danda'ameef aga fedheyyuu dargii yoo jibbe uummanni biyya kanaa waliin dhaabbatee birmadummaa biyya kanaatiif dhaabachuu isaatiif maalistoota kan deebisuun danda'ame garee naannawa tokkootiin miti walii galanii waraanuudhaan biyya kana keessatti waraanota ka'an Eertiraa gaafa waraanamu amma fedheyyuu wayyaanee yoo jibbe Ihaadig yoo jibbe uummanni biyya kanaa birmadummaa biyya isaatiif waan ka'ee dhaabbateef Oromoonis Amaarris ka'ee waraanee daangaa biyya kanaa kabachiisa. Kanaaf biyyi kun gaafa uummanni biyya kanaa gaafa tokko ta'ee gaafa mootummaa faana dhaabbatee waa'ee waloo irratti gaafa waliin dhaabbatee injifatamuun hin jiraatu waan ta'eef isa kana mootummaa kaleessa filate wayyaanee dadhabee saamicha dadhabee dhiitamuu mirga namoomaa dadhabee ofirraa gaggeesse kana waggaa 3 darban kanatti badii gahaa ture hin irraanfanne waan ta'eef uummanni biyya kanaa ammas abdiin biyya kanaa abdiin mootummaa kanaa kan jiru uummata biyya kanaarra. Kanaafuu uummata gama hundaaniyyuu ijaaruu cimsuu waan ta'eef kan eegamus kan ta'uu qabus kana jedhee tan amanaa mootummaanis kan jijjiiraa jiru jijjiirus miti uummata dammaqsuudha kan gochaa jiru. Mootummaa filateera wayyaanee kaleessa cubbuu hojjetamaa ture sana dadhabeetee ofirraa gaggeessee jira. Har'asitti deebi'ee maal akkasi gochuu danda'u kana booda akka sabaattis haa ta'u akka biyyaattis wayyaaneen biyya kanaaf tolte jiraachisuudhaaf miti. Mootummaatti qabattee jiraachuudhaaf hin dandeessu. Sun badee jira, hafee jira. Gochi isaan godhanis kanuma agarsiisa. Biyya hooggantu keessatti amma bakka dhaqan hundatti warshaa hin buqqisu. Dargaggeessa kana dura dhaabbatee jimlaadhaan ni ajjeesu. Loon otoo nafin dhukaasanii ajjeesu. Saamicha adda addaa raawwatu, hin gudeedu. Galaa qabatanii kan deemanii kan uummataan nyaatu. Namni qaamni biyyaan bulcha jedhu tokko akkana godhee jiraachuu akka hin dandeenye sirriitti beeku. Garuu maali kan barbaadamu uummata kana gosaan wal nyaachisanii maqaa paartiitiin wal nyaachisanii sabaan wal nyaachisanii biyya diigamtu dadhabduu uumanii ofii daangaa tolfachuudhaaf galme kana jechuudha.
uummanni biyya kanaa kan akka beeku sirriitti qabsiisuu barbaachisa. Eenyufuu toluudhaaf miti. Warri isaan har'a faana hojjanna jedhanii utaalan kunis kana beekuu danda'uudha qabu. Abaa'oon 83 warra kana faana hojjechuudhaaf amma mana maree waliin galanii waliin hojjechuutti yaalanii turan. Hin danda'amne. Opidoo waliin qabsaa'anii dhufan. Hin danda'amne. Qaamni isaan faana hojjechuu danda'an hin jiru. Isaan kan hojjechuuf waliin hojjechuu danda'an amma ba'aa isaanii baatte amma miila isaanii dhiqxama dugdatti baatte si ergachuu hin danda'u. Ergamaa immoo namuu hin jibbu. Ergamtummaadhaan jiraachuu kan barbaadu uummata Oromoos haa ta'u uummata biyya kanaa ergamaa taasisee jiraachisuu kan barbaadu irraan kanaaf eenyufuun ta'anii isa kana uummanni keenya sirriitti tolchee beekuu qaba. Mootummaanis kan gochaa jiru uummanni waan kan akka beeku galmi isaanii maal akka ta'e akka beeku kana uummata dammaqsuudha. Uummanni keenya garbummaa kana dura arguu caala abbaa fedhe haa jibbu, mootummaa haa jibbu, paartii haa jibbu. Jalqaba garuu diinni waliin fi diinni jalqabaa jara kana ta'uu baree lubbuu kan gaafatu yoo ta'e lubbuu kenne salphina kana duraatti deebi'uurra lubbuu isaallee kenne rakkoo adda addaa jira. Rakkoo dinagdeetu jira. Waan harka nama kennachiisan baay'eetu jira. Harka kennachuu diduu kana booda keessaa bahuu danda'a. Rakkoo keessoo isaa furataa deemuu danda'a. Mootummaanis kan gochaa jiru kan hubachiisudha. Namni immoo kana caala lakki garbummaatu naa wayya faca'uun qaba kan jedhu isaan affeera jechuudha. Kun waan ta'uun qabu, waan ta'uun mallee uummata keenya irraas kan hin eegamne isa kana mootummaanis kan gochaa jiru waan kan hubachiisudha. Humni guddaan nuti qabnu humna uummataati malee Ameerikaas miti, miidiyaa lixaas miti. Humni guddaan nuti qabnu uummata keenya, uummanni keenya yoo cimee dhaabbate yoo mootummaa raayyaa ittisa biyyaatiif deeggarsa godhe dinagdee isaa cimsee yoo hojjete dhaabbachuu hin dandeenya. Hiyyummaan nu rakkisuu danda'a garuu waan Ameerikaan nu ergitu doolaarri achuma deebi'aa ture kana duras achumatti deebi'ee juntaan ittiin investi gochaa ture waan ta'eef jireenya kanaa gadi hin ta'u yoo gargaarsaan nurraa dhaabbate yeroodhaaf wantoonni adda addaa rakkisaa ta'uu danda'u garuu ammas jiraachuu hin dandeenya. Biyyoonni akkuma biyyoonni mormaniif nu jibban jiran immoo biyyoonni firoonni baay'eetu jira. Isaan faana taanee biyya kana ceesisuu hin dandeenya. Dhiibbaa miidiyaalee lixaa taasisanii gadi kan hin taane ammoo dhalattootuma biyya kanaatiin olola sobaa miidiyaalee hawaasaa irratti kan afarsamudha. Keessaayyuu yuutuubii irratti, feesbuukii gubbatti, tiwiitara gubbatti jechuudha. Fedha biyya kanaatiin faallaa kan ta'e jechuudha. Tarii namoota akkasii irratti tarkaanfii fudhachuudhaaf mootummaa maal hojjetaa jira? Dhugaadha. Egaa mootummaan akkuma gara jijjiiramaatti jijjiiramni kun eegaleen tarkaanfii fudhatame biloogaroota adda addaa biyya ari'aman biyyatti deebisuu weebsaayitoota cufamanii turan banuu weebsaayitii gara 260 ta'utu banameera. Namni akka fedhetti akka dubbatu yaada isaa akka fedhetti akka ibsatu godhameera. Inni kun immoo akka waan mootummaan hin jirreetti akka lakkaa'amu godhe. San hunda banuu dhiisuun hin danda'ama ture. Miidiyaa hundayyuu akka biyyan seenne gochuun hin danda'ama ture. Nama akkuma kaleessaa shororkeessuun hin danda'ama ture. Mootummaan sun hin ta'u karaa sanaan biyya jabduu ijaaruun dimokiraasii ijaaruun hin danda'amu jedhee waan amaneef waan sana hunda banaa godhe namni immoo waan akkasii sana argee hin beeku waan ta'eef waan biraatiif oolche. Olola sobaattiin geggeessuudhaaf maqaatti wal balleessuudhaaf oolche. Inni kun aadaa dimokiraasii kana agarsiisaa gochaa dhufuu dhabuurraan kan ka'ee itti gaafatamummaan fudhatu. Yeroo ammaatti garuu mootummaan kana akkuma kana duraa baatee deemuudhaaf hin jiru. Tolereet gochuun hin danda'amu. Labsii yeroo hatattamaa kan labsameef tokko warroota achi taa'anii baay'ee namoonni baay'een isaanii feesbuuk irra oolanii wayyaanee deeggaraa oolan tokkoon namoota mufatanii sirna kana sirna duraanii keessatti yakka adda addaatti hirmaataa turanii amma mufatanii taa'an namoota basaasaa wayyaanee turanii wayyaanee faana deemuu hin dandeenye sabaanis maalinis ta'anii dhaqanii waraanuu itti mijachuu didee namoota wayyaaniin ergattu dhaabbilee adda addaa keessaa kaleessas ergachaa kan turteedha noormaalii. Namoota akkanaati deebi'ee immoo dhalattoonni naannoo Tigraayis maqaa sabaatiin yakka kana keessatti kan qooda fudhatan hin jiru. Maqaa akka sabni kun hunda isaaniiti jechuun yoo baanne baay'eensa maqaa sabummaatiin kaka'uudhaan nama bituudhaan asii maallaqaan deeggaruudhaan asuma taa'anii kan hojjetan hin jiru. Isaan kun badii guddaa uumaa jiru waan ta'eef sabni isaa eenyuyyuu haa ta'u namni juntaa deeggaru juntaan terroristiidha shororkeessadha kun seeraan bahee jira. Namni isaaniif deeggaru kamiyyuu tarkaanfiin irratti fudhatamuu eegalee jira waan ta'eef isaan kana mootummaan labsii yeroo hatattamaa kan baasefis wantoota kana hanqisuudhaaf inni kun itti deemamaa jira jechuudha.
haa ta'u malee dursanii namaaf hubannoo kennuun namni akka hubatu gochuurra mootummaan kan jiru. Iddoo immoo baay'ee caafitti ba'etti iddoo qarqaratti ba'etti tarkaanfii fudhatamaa jira. Uummanni akka irraa of qusatu otoo hin beekin qaamni kana raawwatu yoo jiraate akka of qusatu gochuudhaan kana darbee kan argame garuu tokko lama jedhamee labsamee kaawwamee jira. Namni sooshaal miidiyaanis haa ta'u miidiyaa biraatiin jara kana deeggaru shororkeessadha waan ta'eef seera biyya kanaatiin tarkaanfiin irratti fudhatama jedhee labsiin hatattamaa kanaaf ba'ee kun itti deemamaa jira jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa dhugaa biyyattiin qabdu ibsuudhaaf miidiyaalee biyya keessaafis ta'ee miidiyaalee lixaa kanneeniif balbala isaa hammam tokko banaa taasisee jira. Gara fuula duratti kallattiin kaa'ame illee yoo jiraate asumaan. Dhugaa dubbachuudhaaf mootummaan Itoophiyaa dhugumattuu dhugaa himataan turre kun beekamaadha. Kun ima waan asii fachi jalaa miliquu barbaachisu hin qabu. Dhugaa qabu himachaan turre. Inni sun immoo burjaajiin adda addaa akka uumamu godheera. Kun maalirraa dhufee waggoottan darban 2000 naannoo kanaa kaasee keessattuu akka faranjiitti itti fakkaataa tajaajilli akka kominikeeshinii mootummaa amma jiru kun waajjirri kominikeeshinii dhimmoota mootummaa ture. Waajjirri sun hojiin guddaan hojjetu image building kan jedhu irratti xiyyeeffatu ture. Image building jechuun maqaa paartii biyya bulchuuti waa'ee biyyaas miti waan hojjetame badii hojjetame hin hojjetamne jecha waan gaggaarii qofa dubbachaa garee biyya bulchu kanaaf maqaa kennu warshaa propagaandaa ture. Dhaabbanni sun hin diigame. Gaafa diigamu maaltu yaadameeti uummanni biyya kanaa kan barbaadu jijjiiramaa waan lafarratti hojjetameedha. Piroojeektii xumuruudha. Piroojeektii haaraa jalqabsiisa yeroon xumuruudha. Kanarratti xiyyeeffatamuu qaba. Maallaqni kanaaf ba'u qaama adda addaatu bitamaa ture. Miidiyaa addunyaa keessaa joornaalistiin gaazexeessaan hin bitama ture. Loobistiin yookiin dallaalan siyaasaa hin bitama ture. Maallaqni achirratti ba'u tokko lama miti kun hin beekamu. Dinagdee biyya kanarratti dhiibbaa guddaa geessise. Kana piroojeektiidhaaf yoo oolchine waanuma achirratti ba'u kana piroojeektiidhaaf yoo xumursiifne yoo akkas goone uummanni arga kan jedhu irratti xiyyeeffannoon guddaan kan ture. Hojiin agarsiifna kan jedhu irratti xiyyeeffatame. Wayyaaniin immoo ogummaa guddaa qabuun deemaa ture. Haa ta'u waan kun guutummaatti immoo odeeffannoo mootummaa uummanni yoo dhabe burjaajii adda addaa uumaa akka jiru hubatamee tajaajilli kominikeeshinii mootummaa sama deebi'ee hundeeffamuu kanarraa ka'eeti. Yeroo kana keessatti maaltu hojjetamuu qaba maaltu otoo hin hojjetamin hafe kan jedhu ilaaluun gaariidha. Amma akkaataa miidiyaaleen addunyaa itti jiraniin itti himuun dadhabameeti miti. Itti himamuun hafeeti miti. Afaan miidiyaa garaagaraatiin itti himuun dhabameeti miti. Waan isaan dhaga'uu barbaadantu sanii miti. Kan isaan dhaga'uu barbaadan kan biraati. Kan isaan mootummaa irraa barbaadan baalaansiidhaaf dubbifneera jechuudhaaf qofa. Ajandaa wayyaanee peejii 20 barreessee mootummaan dubbifnee waan kun dhara jedhe yookiin sirriidha jedhe jechuudhaaf qofa barbaadu. Kan isaan gurguruu barbaadan kan biraati. Hin barbaadan jechuudha nama otoo beekuu rafee dammaqsuudhaan kaasuun hin danda'amu akkuma jedhamu sana itti himamees sana miti kan isaan headlaayinii gochuu barbaadan. Kan biraati waan ta'eef himuu dadhabuurraan osoo hin taane dhaga'uu hin barbaadan. Kun amma gaatu hojjetamee kan jedhu akkuma jirutti ta'ee garuu dhaga'uu hin barbaadan. Waan biraa fakkeenya biraa haa dhiifnu. Gaafa namni biyya kanattis hin beekamne paartileen biyya kana jiraachuuf dhiisuun isaanis hin beekamne walitti dhufee Waashingiteenitti akkuma shaqaxaa achitti paartii hundeessanii as erguudhaaf hundeessanii laayivii dabarsaa turan. Ofiif kan qindeessaa turan. Ofiif kan loojistiikii guutafii turan. Gaafa immoo magaalaa Finfinnee dabalatee sochiin uummataa hin miileensa akkana socho'u miidiyaan gabaasee hin jiru addunyaa irratti. Kan arguu dhabanii miti. Afaan wallaalanii miti. Asuma jiru. Tigreenis afaanuma Tigraayitiin dubbata. Mootummaan kunis afaan Ingiliffaati warra Ingiliffaan gabaasu kanatti himuu dadhabeetii miti. Sanaa miti dubbiin. Waan gabaasuu barbaadaniif hin barbaannetu jira. Miidiyaan CNN kan kiiloomeetira 10-5 ga'an jedhee gabaasaa ture. Reuters kan alliyaansiin tumsi uumame jedhee laayivii dabarsaa ture. BBC'n kan waan xixiqqaa hunda gabaasaa ture. Gaaf jarri rukutamne jedhan kan iyyaa ture. Gaafa namni miliyonotaan bahee mootummaan marfame jedhamu Addis Ababaan marfame jedhamee kan gabaasaa ture sun gaafa immoo miliyoononni bahee nutu jira biyyi nagaa jirti gaafa jedhu dubbachuun barbaanne. Kana dhaga'uu arguu dhabaniiti miti. Gabaasuun barbaanne waan ta'eef mootummaan itti himaa garuu dubbiin sana itti himuudhaan oli ragaa kennuudhaan oli
sana bira miti kan jiru jechuudha. Waraana ifatu banamee jira. Amma karaa itiksi naamusa miidiyaan cabsuun amma suuraalee waggaa darban fayyadaman sooshaal miidiyaa irraa fuudhanii akka waan amma ta'eetti dhiyeessutti ga'anii jiru. CNN kana godha, BBC'n kana godha, Aljeeziraan kana godha, Reuters kana godha, hundiyyuu kana godha waan ta'eef inni kun kutannoo guddaadhaan jechuudha kan deemaa jiranii waan itiksi waan jedhamu keessaa ba'anii naamusa gaazexeessummaa keessaa dhaabbata maqaa qabu hin madaalle gochaa jiru waan ta'eef ittumuudhaan dhaga'an jiranii baalaansidhaaf barbaadu ammanumayyuu gara xiyyeeffannoon uummata keenya irratti xiyyeeffannee uummanni keenya kana hubatee uummata cimsuudha malee waan kanaan jijjiiruudhaaf fedhiin qaban. Fakkeenyaaf argannoon qorannoo mirga namoomaa bahee jira. Sana keessatti waraana kanayyuu kan eegale wayyaanidha, badii guddaa kan geessise wayyaanidha kan jedhu waan guddaadha kan bahe. Isa maqaa isaa dha'uun barbaanne kaasas hin jiran. Kanaaf kun selective ta'anii dhiyaatan waan ta'eef waan jechuu barbaadan malee waan ragaa lafarra jiru waan kaasuun barbaanneef inni kun baay'ee rakkisaadha. Kanaaf gara biyya keessaa fi miidiyaa biyya keessatti xiyyeeffachuu, uummata keenya ijaaruu, uummata keenya cimsuu, uummanni keenya waan addunyaanis itti jirtu fedhii addunyaan qabdus wayyaaniin itti jirus beekaa yoo deeme uummanni keenya jala dhaabbachuu danda'a waa hunda karaa jedhuun uummata keenyatti deebi'uun gaariidha karaa jedhuun xiyyeeffannee kan hojjechaa jirru. Haa ta'u garuu miidiyoota kanaaf isin ariinu tarkaanfii irratti hin fudhannu dhufanii haa gabaasanii gaafa dhugaa argan dhugaan dhokateeti miti gaafa nuti cimnee fi humna arganne nuuf dubbatu kan jedhu amantaa waan qabnuuf waan nurraa eegamu itti hima ragaa kennaa fi kan itti fuunu ta'a. Ministeerri Deetaa tajaajila kominikeeshinii mootummaa obbo Kabbadaa Deessisaa haala yeroo irratti keessaayyuu duula miidiyaalee lixaa mootummaa Itoophiyaa irratti haasaa jiru irratti yaada bal'aa waan nu kennitaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Hayya daawwattoota keenya nutis mariin guyyaa har'aa haala yeroo irratti xiyyeeffachuudhaan keessaayyuu propaagandaa sobaa miidiyaalee lixaa mootummaa Itoophiyaa irratti haasaa jiran irratti mari'ataa turre kanuma hangamaa ture. Mariisaa kanis wajjin ture ana Haayiluu Miidhagsaati. Marii biraatiin hanga wal agarrutti turtii gaarii.